Paartii hedduu qaba. What's wrong with it? Democratic pluralism itti amanuu danda'uu qabna Oromoon. Democratic pluralism. No democratic centralism. Democratic pluralism. Paartiileen lama sadii jiraatuun Oromoo ni fayyada malee hin miidhu. Hamma hojiidhaan wal dorgomanitti, hamma hojii qabatamaan waliin deemanitti qabaachuun gaariidha. Uummata miliyoona dila kanaaf paartiin lamaa sadii jiraachuun waan baay'ee fayyada. Actually ammas fayyadaa jira. It serves different purposes. Kanaaf democratic pluralism society nuti uumuu barbaannu waan paartii state uumuu hin barbaannu. Ihaadeeg waan paartii state ture. San booda numaa gara onni jijjiiramaa dhufe jechuudha. Nuti illeen Oromiyaan nuti gara fuulduraa envision goonu plural society ka ta'e, diversity keenya kan manage ittiin goonu, paartiin garaagaraa yaada adda addaa hoggana adda addaatiin kan dhiyaatu barbaanna. Kanaaf paartiin lama sadii jiraachuun isaa an akka hamaatti ilaalu. Wanni guddaan isaan jidduutti wal hubannaan jiraachuu irratti hojjechuudha. Waa'ee miidiyaatiin kan kaafame, we have to think carefully. Wanni an nama keenyatti himuu barbaadu, akki kalee har'a hojjetu. Akkaataan miidiyaa dur itti fayyadamne amma hojjechuu dhabuu danda'a. So we have to be creative. Siistamoota adda addaatiin, probably low budget, smaller approach hojjetamaa deemuudha. Karoora tokko tokko hin qabna, itti deemama. Miidiyaan barbaachisaadha. Garuu miidiyaa qofa qabaachuun gahaa miti. Strategic use of communication is very important. Strategically fayyadamuu danda'uu qabna jechuudha. Waa'ee isin ajjeesuuf yaalanii, ammallee isin ajjeesan. Ani ilmoo sila taatiin du'u. Haati tiyya bakka hin qabu sila galchuu. Sheek Huseen hin dhayti. Haadha Abbayyee biran dhaqxi. Gabreelin biran dhaqxi. Bakka hin qabdu. Kanaafuu I'm not worried. And ultimately I really don't care. Nama jiruu kiyya kanatti I have accomplished. I wanted to accomplish. Waan inni waggaa 32tti accomplish godhuu barbaade, waggaa 42tti accomplish godhuu barbaade ture. Maaliif? My dad passed away at 42. I wanted to reach and pass where reach reached at age 42. I did it by 32. Amma jiruu tirfiin jira dhabeettu. I really don't care. Ana booda yoon du'e ammaatee ammaatee azaaban dhaqa malee waan biraa rakkoo hin qabu. Kanaafuu waan saba keenyaa ta'uu abbaan fedhe jaba baaseef sin ajjeesa sin haaliin godhan suni suni akkuma reefu reefu bakkeen jee du'arra beelatu ammaata beektu. Guyyaan shanan duraa sun baay'ee ulfaataa ture, san booda garaan hin beelle hin jiru. Nuti gama keenyaani amma du'a fa'a, du'a asitti wanni nama sodaachisu baay'ee jira. Du'arra hajaan qabnu, akka nu jaalattan akka nu naatan hin beeyna. Dhaloota dhufu garuu sodaa fi soba hin barsiifnu. Sodaa fi soba. Dogongorri guddaan qabsoo keessatti godhamu, namni boru ministeera ta'uu barbaadu, nama boru pirezidantii ta'uu barbaadu. Risk minimization is the game for that person. Riskii fudhatan malee immoo riskiin hin jirtu jechuudha. Kanaafuu we want to create a society for our children. Ijoollee itti aantuuf qabsaa'aa irra. Namni jiruu kiyya keessa bilisummaan arga, dimokiraasiin arga, aangoon qabadha, nan durooma jedhu qabsaa'aa ta'uu hin danda'u sun. Namni qabsaa'aa ta'uu danda'u, ani qabsaa'ee awwaal tiyya irratti, lafee tiyya irratti, daaraa tiyya irratti dhaloonni dhufu. You see, Oromiyaan an keessa dhaladhe, I don't wanna see it. Oromiyaan badhaatu maal maal soba. The society I was born to, the poverty I was born to, the misery I grew up in, dhaloota itti aanu dhaalchisuun barbaadu. I want to try my best to leave something that is better than I came to. Something better. Politikaa xiqqoo wayyaa qabu. Ikonomii xiqqoo wayyaa qabu. Nagaa xiqqoo wayyaa qabu. Dhaloota saniif saniin dabarsuu barbaadan. Ani jireenya qananii jiraachuu hin barbaadu. I have seen it. I've been everywhere. I've seen all of it. At least dhaloonni nu booda jiru ajjeechaan akka irraa dhaabbatuuf, baqachuun akka irraa dhaabbatuuf, hiyyummaan akka irraa dhaabbatuuf. We want to create something better. Unfortunate amma. Biyyi 2018 dhaalle politically miserable haa taatu malee, economically it was doing okay. Waggaa 2tti biyyattii san waggaa 20, 30, 20 duubatti deebifne. Lola dhiisaa waggaa jennu, don't take it lightly. A country like Ethiopia cannot afford war. Even without war, economiin Itoophiyaa biyya san, ummata san baadhachuu hin danda'u. Economiin amma Itoophiyaa qabu, it cannot serve even 30% of the population. Basic life isaanii sustain gochuu hin danda'u. But the madness, the craziness, dhaloonni kiyya kuni, it's, you know, we feel, we feel, you know, I feel ashamed on behalf of the leadership in Finfinne, because we are going to leave a country worse than we inherited it. If there is no more tragedy, nothing is more embarrassing than leaving a country worse than you inherited it. Kanaaf hojiin nu hojjennu kana gochuu irratti, kana jijjiiruu irratti, at least generationiin kuni abdiin 2018 qabaachaa turre, sirni dimokiraasiitti ceesifne, walqixxummaa sabaaf sablammootaa finne, ikonomii stable ta'e tokko humna jennee yaadaa turre. Hin dureessinaa, dimokiraasii guddate geessinaa yaada jedhu ani fantasy akkasii hin qabuun ture. Garuu bakki amma irra jirru is shameful. The hope for my generation and for myself, amma onni keenya, expectationii keenya fi goalii keenya illee garsiisuu qabna. At least if we end this war, the several wars bakka adda addaa irra jiru kana, at least if we end this and create some basic social contract, new social contract between the different nations and nationalities, if we create some political agreement, at least politikaa xiqqoo ititaa tokko dhaloota itti aanu yoo dhaalchifne, dhaloonni itti aanu biyya diigamte ijaaruu danda'a, ikonomii kufe kaasuu danda'a. Oromo, sirriitti yaada. Nuyi akka qabsoofnu bandirama qofa fannifnee caffaruuf miti. Diina buqqisuun is a means to an end. It's not an end by itself. Bilisummaa itself is a means to an end. The end is better life, better quality life. You know? Better quality life in terms of health care, in terms of water, sanitation. Kanatti uummata biyya ceesisuudha. Biyyoonni ce'an baay'ee jira. I've seen them. Latin America dhaqeera, East Europe dhaqeera. Lolli, I was in Ukraine. Hoggaan qabsoo nagaa qo'adhu Ukraine dhaqeen ture. East Europe kana, Serbia, all of them biyya keessa deemeen jira. Ukraine was an amazing country. Fast growing. Now it is destroyed. It will take them years. Nummoo wanni amma aarii keessanis nu agarra bara. Wanni xaala'u, gidala'u, caccabsi, buqqaasi wanni hin jenneefi, caccabsi buqqaasii kana jidduu uummataaf biyyatu buqqaa deema. Kanumaaf kan waa'ee nagaa irra deebinee kaafnu. Ultimately, ani ergaan qabu, if we get our act together, nu qofami immoo, nu qofami sabab sablammoonni biyya sanii, maaliif Oromoon kophaa isaa nagaa argatu hin jiraatu? Oromoon kophaa isaa bilisoomu hin jiru. Tana mataa keessan keessa baafadha. Bilisummaan Oromoo bilisummaa saba sablammootaatiin walitti hirkata. Bilisummaan fi nageenyi Oromoo kan uummata kaanitiin wal hidhata. Kanaaf we have to rethink bakka irra geenye irraa kaane. Amma bar rakkoo hamaa keessa jirra. Gara tokkooni mootummaan nu ajjeesa. Gara tokkooni mootummaan maqaa keenyaan aangoo irra waan jiruuf, saba biraatiin immoo tensionii biraa keessa seenaa deemaa jirra jechuudha. Kanaaf hamma danda'ametti contextii biyyi sun keessa jiru, uummanni sun keessa jiru hubachuudhaan, waan nuufillee, ollaa keenyafillee, nyaaphaafillee, firaafillee ta'u lafa kaa'u. There is a great responsibility hooggansa Oromoo irratti. But we are not really delivering. Of hin sobnu. Waan Oromiin waamatu tokko dhugeessaa dhufne. Oromoon maal jedhamu ture beekta? Dur tokko gaafa negotiate goonu jarkaa wajjin. Jarri kun biyya san bulchuu dhiisi, waluu bulchuu hin danda'an jedhanii nutti of jajan turan. Nu dhiisa, harreen teenyayyuu hin bulchite itti dhaadadha ture. Red Bullii fudhadhee dhufe haasawee dabarsan. Nu dhiisi, harreen teennaan bulchiteedhaan ture. Unfortunately, I can't say that today. I want to be able to say that, but the only way I will be able, and you will be able to say it, is if we focus on building institutions, capability, individual institution yoo ijaarre irratti yoo fuulleffanne bakka tokko hin geenya. We will try our best. We are not perfect. Wanni nu jennu kun absolutely perfect, karaa keenya qofa sirrii hin jennu. Garuu we believe we have the best intention in our heart. We believe we have the experience and the knowledge. If we put the best interest of our people play together, something better in humna jennee carraaqna. Hopefully Rabbis nu gargaara. Yoo dandeenya bakkaan geenya, yoo dadhabne immoo osoo carraa'inu karaa irratti akka taanu taana. Garuu carraaqqii hin dhiifnu, karaa irraa isin maynu. Kanumaa, ulfaadhaa, nagaan na bulaa. Walgahii kana gara xumuruurra geenyerra. Gaaffiin maal abdattanii biyyatti galtuu kan jedhu tokko bakka hundumaatti irra deddeebi'ee nu gaafatamaa ture. Sodaan kun akkamittiin akkasin dhaloota keessatti guyyaadha gara guyyaatti inject gochaa akka jirtan akka isinitti dhaga'amaa jiru natti hin fakkaatu. Sodaa barsiisaa jirtu nama hundumaa. Kan ofii sodaatanuu miti. Nama bira sodaa barsiisuun akka hamaa isinitti fakkaate. Nuyi eega hin sodaanne eega ta'e, qabsaa'uu du'uu hin sodaanne eega ta'e, eenyuun hin sodaanne, eenyuun nuu du'u nuuf? Eenyutu du'a? Eenyu namni lubbuun isaa hin mararre, namni lubbuu isaa hin barbaanne? Eenyu kan hin jaallanne? Eenyu kan jiraachuu hin jaallanne? Eenyu kan hidhamuu barbaadu? Eenyu hidhamee eenyu akka bilisa nu baasuu barbaadu? Eenyu akka du'ee bilisa nu baasuu barbaadu? Maal jechuudha? Inni achi jiru immoo eenyuun abdatee jira achi? Maal abdatee jira dargaggeessi inni achitti du'u sun? Kan homaa hin qabne sun, guyyaa tokkollee waan gaarii illee nyaatee kan hin beekne, kan akka walitti guyyaa guyyaatti du'aa jiru sun, karaarraa qabamee hidhamaa jiru sun maal abdateeti? Nuyi maalidha achi keessatti? Kanaaf nama isa tokko lubbuu isaa kunuunsanii isa tokko immoo lubbuu isaa dabarsanii kennuu hin danda'amu qabsoo keessatti. Namuu gatii isaa kaffaluu qaba. Namiyyuu gatii isaa kaffaluu qaba. Wanti abdatamus hin jiru, garuu amaluma qabsoota akkasii. Kaffalamuutu irra jira. Someone has to pay it. And we are ready to pay it. Kaffalaa dhufne, ammas kaffaluu dandeenya. Yoo kana ta'e malee akkamittiin dhufuu danda'a? Eenyu irratti ilaalama wanta akkasii? Kanaaf gaaffii akkasii hin gaafatin adaraa keessan garuma fuulduraatti.